Wallaggaa mooyiboon waan qalbii namaa cabsuudha wareegameetiin jira. Magaalaa Jedduutti kan wareegameedha. Kan rasaasni itti roobameedha. Achirraa fuudhanii gara mana yaalaattis butanii geessan garuu lubbuu isaa kan deebii hin qabne, deebisuu fi hin dandeenye gara mana deebii hin dandeenyetti kan ofirraa deemedha. Biyyoon itti haa salphatu firoota fi akkuma san hiriyoota isaa fi uummata Oromoo hundaaf jajjabina hawwina. Dhugaa waan laphee namaa cabsuudha. Mucaan kun nama Oromoodhaaf hojjetudha. Hacaaluu itti deebinee dhabne jechuun ni danda'ama mucaa kana jechuudha. Hacaaluu itti deebinee dhabne jechuudha. Oromoo keessaa nama ija qabu ija qabu funaananiitti fixuuti jirani. Yoo artistoota Itoophiyaa keessatti amma nama beekamtii qabu nama baqa ija qabu jedhan keessaa guuranii fixanii fixuutti kan jiranidha. Nama kana jechuun nama jabaadha jechuudha. Nama Oromoo biraas akkam jedhee akkasitti baay'ee natti ulfaatan keessi kiyya amanii fudhachuu hin dandeenye jechuudha. Du'a mucaa kanaati. Uummanni Oromoo illee amanii fudhata jedheeti yaadu. Maaliif dheengadduma kana liivii feesbuukii kanarratti mucaa kana arge jechuudha. Baqa mucaan kun dhugumaa amma lubbuu isaatiin hin jiru jedhee keessa hiyya fudhachuu waan hin dandeenye waan fudhatuuf illee amansiisaa ta'uu miti jechuudha. Egaa lubbuu isaa dhabeeti jira. Achillee butanii gara mana yaalallee geessan lubbuu isaa qaalii deebisuu fi hin dandeenye jechuudha. Maaliif haalli inni itti rukutame haala cimaa haala shukkaneessadha waan ta'eef jechuudha. Hundumaafuyyuu firoottanis maatii isaas uummata Oromoo hundaafuyyuu jajjabina hawwina. Tole kan du'e rabbi isaa araaramu jedhaniitu bira kutan. Kanaaf hoo garuu maal jedhan yoo uummata ija Oromoo hunda keessa deemanii kan guuran taate namni akkamitti jiraachuu danda'are? Mucaa kun balleessan isaa maaliidha kan inni qaama hin beeniin ajjeefamuuf? Biyya Oromiyaa keessatti jechuudha sirna hin taanetu iyyuu jira jechuudha. Sirni kun haga jijjiiramutti mirgi dhala namaa eegamaa hin jiru jechuudha. Maaliif namni nama ajjeese jedhee akka barbaadee jiraachaa jira? Namni nama ajjeese akka ajjeesamu irratti seera gadi dhaabbataa kennaati hin jiranii? Kanaafuyyuu namni nama ajjeesetu maan bira kutaati jira jechuudha. Kanaafuyyuu Itoophiyaan baay'ee takka nama dabbarti. Kan nama dabbaru ol taate akka baqa nama jibbisiifti durasii geettetiidha kan jirtu. Maaliifi namni tokko jiraachuu dadhabeeti jira jechuudha isaa ammaa kanatti? Mucaan kun akkuma nama kamii baheeti kan galu malee waan takka kan nama tokkorraa balleessee miti jechuudha. So qaama hin beekamneen kan rasaasa itti roobsanii akka hin jiraanne kan godhan jechuudha. Akkuma Hacaaluu jechuudha. Kanaafuyyuu kuni baay'ee laphee namaa cabsa. Dhugaa isaa akka Oromoon barbaadee dhugaa isaa galchee maatii isaa lapheen cabu fayyisu abdii qabna. Akkuma san uummata Oromoo hundaafuyyuu dhugaan kun bahuu qaba. Mucaan kun nama Oromooti. Nama oolmaa Oromoo biraa qabuudha. Yoo Oromummaa isaatiif idaa kaffalchiisan malee wantan inni balleessi tokko hin jiru jechuudha. Kanaafuu artistoota warroota beekamtii qabu warroota ija qabu jedhan biyya Itoophiyaa keessaa ija keessaa guuranii fixaniittidha kan jiranii. Kuni baay'ee waan laphee namaa cabsuu fi gadda keessa namaa hin baanedha. Keessattuu ani mucaa kana wareegame jedhee keessi yaamanii fudhachuu hin danda'u jechuudha. Wanti godhan hin jiru waan rabbiin fide fudhachuudha alhamdulillah jiraniiti. Kanaafuyyuu rabbiin isaaf haa araaramu jechuudha. Garuu aan immootuyyuu asirratti jechuudha ilmi namaa gaafa nama ajjeesu akkamittiin dhiigni isaa hin barbaadamne? Ammallee mucaa kanas akkuma kanaan dura baratamee jedhe akkuma Oromiyaa keessatti qeerroo fi qarreen guddaa fi xiqqaan wareegamni itti fufeetidha kan jiru. Garuu dhiigni isaanii barbaadamaa hin jiru jechuudha. Akkuma sanitti bira tarama taananis mucaa kana dhugaa baay'ee takka nama qaanfachiiftan baay'ee takka nama qaanfachiiftan jechuudha. Yoo dhiigni mucaa kanaa hin baane jechuudha Oromoo. Kanaafuu bakka jirtanii dammaqaa dhiiga mucaa kanaa barbaaddadhaa. Mucaan kun nama Oromoodhaaf oolmaa guddaa eegaa
godhaa tureedha. Akkuma isaan nama Oromooti malee waan Itoophiyaa jedhanis miidhu waan hojjetes hin qabu. Waanta miidhamaa yoo hojjete iyyuu hin qabu jechuudha mucaan kun. Yoo nama dhuunfatanis kan ajjeefamu taate, yoo qaama kamiinuyyuu kan ajjeefamu kan ta'u haa ta'u, qaamni isaa ajjeese yeroo hatantamaa keessatti gara seerri silaa maal jiraa miti gara seeratti dhiyaate mana hidhaa isiniitiin haa taa'ee nyaatu jenna. Wanta biraa hin jiru. Nan nama ajjeesan wanta na taa'ee nyaataa jira. Rabbiin naa laafisu jecha. Kanumaanuyyuu kana ta'ee haa ta'u malee garuuyyuu hundumaafuyyuu uummata Oromoo hundaafuyyuu jajjabina hawwina wanti kun takkaayyuu hin jiru. Lubbuu isaa maaruu hin dandeenye jechuudha. Mana yaalallii fidanii ol qabanis qaqqaban lubbuu isaa deebisuu hin dandeenye. Maaliif diinni gaafa nama ajjeesu jechuudha akka hin deebinittidha kan nama ajjeesu. Akka inni hin jiraanneetiidhi. Akka inni ka'ee jiraachuu hin dandeenyeetiidha kan rukutame jechuudha. Kanaafuyyuu sababiin inni itti rukutameenii fi nama dhuunfaa ta'an maaliidhaan qaama maaliitiin akka inni wareegame akka addaan nu baaftan barbaanna jechuudha. Oromoon salaayyuu yoo namni isaanii du'e boo'ee awwaaluu fi boo'ee callisuudha jechuudha. Boo'uun irraa hin eegamu. Haqa keenya barbaaduudha. Seera kana buufnee seera haarawa uummachuudha. Namni nama ajjeese haa ajjeesamu isa jedhu damaaddamachuun dirqamaan keenyadha. Kanaafuu hundi keessanuyyuu viidiyoo kana sheer godhaa jechuudha. Qaama ilaallatoo biraan gahuu qabna. Akkuma isaan sagalee ta'uu qabna jechuudha. Duuti haa dhaabbatu du'a nama kamiifuyyuu hin hawwina. Namni haa jiraatu maaf ajjeestu maalindee? Yoo jiraate barsii oolcha, yoo jiraate si fayyada. Amma artistoota warroota silaa beekamtii qaban Itoophiyaa keessa guurtanii yoo fixxanii maal yaadaniiti qoye? Ishi namni akkamitti jiraachuu danda'a? Ija keessaa guurtanii fixanii duwwaattaaf teerte jechuudha. Jireenni qaala'ee jira. Nama silaa ija qabu keessaa guurtanii fixanii jirtan duwwaatti hafeera jechuudha. Ishi dhalootaaf maal lafa kaa'ate jirtan? Kanaafuyyuu atantamaan dhiiga mucaa kanaa nu barbaada. Mucaan kun yoo Oromummaa isaatiin qaxxame malee balleessaa hin qaba jedhee ani akka ofii kiyyaatitti hin yaadu. Sochii isaarraa ni argina miidiyaa kanarratti. Yoo Oromummaa isaatiif qaxxaame malee waa balleessa jenneeti hin yaannu. Tarii nama dhuunfachiin ajjeesamuu danda'a. Qaama inni ajjeesamee nuti hin beeknu. Garuu lubbuunsaa kan baate hospitaalatti, garuu kaachitti kan rukutamee magaalaa Jidduutti akka deebii hin dandeenyettidha kan itti waraana roobsan jechuudha. Maal akka ta'e garuu ani gaafii natti ta'a. Nama ija qabu nama jajjabaa jedhu Haacaaluu irraa jalqabdanii guuraati jirtu. Egaa hordoftoota keenna obboleessa keenna sagalee haa taanu dhiigni obboleessa keenna akka lafa hin banne isiniin jennaa waan nu wajjin turtaniif guddaa galatooma.